Ashama akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Fataa Tiitoriyal. Gaafii keessan irratti hundaa'uudhaan waa'ee exit exam irratti akkamitti akka exit examiif qophaa'uu akka dandeenyu akkasumallee gaafiilee exit examiif nu qopheessan irratti akkamitti akka hojjechuu dandeenyu tiipiilee exit examiidhaaf nu qopheessan akkamitti akka qophaa'uu dandeenyu nu hojjedhu jettanii waan nu gaafataniif har'ammaa akkamitti akka exitiif qophaa'uu dandeessan wantoota pooyintiilee hanga 10 takka isinii qabadhee dhufeen jira. TP isin gargaartu jechuudha. Akkamitti exit exam irra success taatanii bifa gaariidhaan akkamitti akka darbuu dandeessaniif akkamitti akka akkasumallee exit examiidhaaf akkamitti prepare akka well prepare akkamitti akka ta'uu dandeessan TP isin qabadhee dhufeen jira. Like, share, subscribe gochuun cinaa dhaabbadhaa akkasumallee chaanaala keenya kana jajjabeessaan isiniin jedha. Okay. Mee jalqaba irratti TP'n jalqaba irratti exit examiidhaaf jechuudha darbuuf nu gargaaru takka exit examiidhaaf high score gradii galmeessuudhaaf nu gargaaran jee yaadu keessaa jalqaba irratti dipaartimentiilee garaagaraa jira jechuudha. Dipaartimentii garaagaraa kana keessaa dipaartimentii keenya irratti gaafiilee ni baati jennee yaadu. Kan ministeerri barnootaa biluupirintii lafa kaa'ee jira jechuudha. Biluupirintii amma fakkeenyaaf biizines manaajimentii yoo ta'e yookaan akkaawuntiingii yoo ta'e yookaan ammoo heelziilee ta'uu danda'a yookaan ammoo wantoota garaagaraa dipaartimentiilee hedduu jira jechuudha. Dipaartimentii kana keessaa dipaartimentii isin irratti irra barachaa jirtan san keessatti jechuudha ministeerri barnootaa chaapitarii kana keessaa koorsii kana keessaa waan akkanaa baajee koorsii waan lafa kaa'ee qaba waan ta'eef biluupirintii san sirriitti maal godhuu qabna andarsaandii godhuu qabna jechuudha. Maaliif jennaan biluupirintii san teesti godhuun keenya hubachuun kan keenya akkamitti akka gaafii chaapitarii nuti ormaanii keessaa dhumne keessatti akka yeroo keenya hin gubne akkasumallee akkamitti akka qophaa'uu dandeenyu waan karaa nutti agarsiisuuf nu gargaara jechuudha. Maaliif jennaan tokkoffaa irratti to ensure balanced coverage of topic. Maaliif jennaan toopikii qormaana san keessaa dhufu hunda akka nuti cover goonuuf nu gargaaruu danda'a. Akkasumallee lammaffaa irratti improve exam readiness and confidence. Examii nu dhiyaatu takka ammoo examii qormaata nu dhiyaatu saniif hammam nuti akka qophoofnu akkasumallee confidence akka nuti horannu nu gargaara jechuudha. Inni sadaffaan help in effective study plan. Maaliif jennaan yeroo keenya qisaannu jechuudha waan chaapitarii hin dhufne takka ammoo bakka toopikii keessaan dhufne keessatti jechuudha. Kana maaliif jennaan egaa blueprintii test goone maali effective study plan fayyadamnee iddoo sanarratti yeroo keenya waste goonaa jechuudha. Akkasumallee promote afraffaan promote higher learning and understanding. Bakka akka nuti jechuudha learningii keenya jaalannu takka ammoo understand goonu maal boost nu godhu takka ammoo promote nu godhu jechuudha nu goomsa jechuudha. Akkasumallee shanaffaa irratti prevent surprise and increasing fairness. Yoo nuti kana jechuun bifa kana akka qophoofnu taate qormaata san irratti gaafii nu dhiyaatu surprise hin taanu akkasumallee qormaata saniif akka biquu taane takka ammoo gahumsa akka qabnu feerii akka taane nutti dhagahama. Maaliif jennaan iddoo barataan blueprintii hubate hundinuusaa baqa jechuudha koppii keessan kabarii waan godhu feernasiin ta'uu danda'a. Akkasumallee gaafa qormaata irra dhiyaatu jechuudha gaafiin tun eessaa baatettee surprise hin taatu jechuudha. Kanaafuu blueprintii yoo kaniif hubannu taate maali jechuudha wantoota kanneen prevent nu kaa godha jechuudha. Maaliif jennaan ittisuu dandeenya. Maaliif jennaan qormaanni kun chaapitarii kam keessaa dhufa maaltu qormaata kana dipaartimentii keessaa chaapitarii kamii keessaa qormaanni tuquu danda'a. Akkasumallee gaafii meeqaa bahuu danda'a kan jedhu parsanteejiidha waan blueprintii irra kaa'amee jiruuf bifa sanii yoo kalaallu taate nu gargaara jedhee yaadaa jechuudha. Okay. Inni itti aanu TP lammaffaadha gaafa exitiif qophoofnu maal irratti maal adda baafachuu dandeenya jennee yoo jenne understand the exam format and structure. Qormaanni akkamitti formaatii akkamiitiin ba'a yookaan immoo caaseeffamni qormaataa akkaataan itti bahu yookaan gaafiileen akkaataan itti gaafatamu bifa kamii jennee maal jalqaba maal understand godhuu qabna jechuudha. Dubbisuu takka ammoo kanuma zim jennee irraa laayibraarii buluu takka ammoo hirriba dhabuu osoo hin taane gaafiin akkamii baate istiraakcharii akkamiitiin baatu bifa kamiin qophaa'u kan jedhu naaw beekuu qabna jechuudha. Maaliif jennaan gaafii meeqaa dhufuu danda'a? Chaapitarii tokko keessa gaafii meeqaa dhufuu danda'a? Chaapitarii lama keessa meeqaa dhufuu danda'a? Dipaartimentii tokko keessatti chaapitariin tokko gaafiin tokko chaapitariin tokko yookaan ammoo koorsiin tokko chaapitariilee 15-20 qabuufaa jiraachuu danda'a jechuudha. Dirqama chaapitarii 20 waan qabuuf koorsiin san gaafii 20 keessaa baay'achuu miti jechuudha. Kanaaf blueprintii irratti gaafii meeqa akka bahuu dandeessu parsanteejii meeqa chaapitarii kam akka qormaana tuquu danda'u maalee irratti nu kaa'amee waan jiruuf kanaafuu number of your question hangamii akka bahuu danda'u takka immoo exit examiin akkuma beekamu walumaa gaafii 100 fakkaata yeroo baay'ee kanaafuu bifisanii fi gaafii chaapitarii kana keessa gaafii meeqa akkamitti akka bahuu danda'u chaapitarii parsanteejii gaarii qabu yookaan immoo koorsii harkirra caalaan irraa bahuu irratti akkamitti akka fokus godhuu qabnu nutti agarsiisa jechuudha. Saabjektii fi taayim liimitii illee hubachuu jechuudha. Saabjektii kam keessa akka bahu saabjektii kam keessa akka hin baane fakkeenyaaf
barataan tokko BA isaa fudhachuudhaaf yookaan immoo MA isaa fudhachuu yookaan immoo dipaartimentii tokko keessatti baratee giraajuweet godhuuf korsiilee 50 barachuu danda'a yookaan 47 barachuu danda'a. Kana hunda keessaa qormaanni ni baachuu miti jechuudha. Kanaafuu saabjektii qormaanni keessaa ba'uusan fokus goonee adda baafachuu qabna. Ammallee gaafii tokkorra deebisa gaafii takkaaf deeqaa meeqannaa kan namallee kan jiru qormaata irra adda baafachuu qabna. Akkasumallee question type so you are prepared effectively. Question immoo question akkamii baati? Kana jechuun dura dursa loojikii baamoo gaafii qalaalii baamoo ni jiraame attitude ni jiraame gaafiilee ni jiraame sammuu teenya ni jiraame nu qoruu danda'an immoo konseptii dhamoo kan jedhu ni jiraame bakka gaafiilee akkamitti akka ba'uu danda'u type of question nuti qophoofnu maatisii dhamoo bifa herreega keessaa qabdu immoo tiyoorii dhamoo keezii dhamoo innee bakka ni jiraame bifa sanii prepare godhuu qabna maal effectively maaliif jenna understand exam format and structure beekte taanaan wantoota sadeen kana sirriitti hubattaa jechuudha. Okay. Gaafii tiipiin sadaffaadhaa tan isin gargaara jee yaadu keessaa create a realistic study plan. Gaafa qormaa tokkoof qoromtu kilaasii isaa ta'uu qophooftu kaniif exit isaa ta'uu qormaata fadheef haa ta'u gaafa qophooftu bakka ni jiraam yeroo qormaata saniif qophoota kammoo dubbisuuf qophootu yeroo wal fakkaata realistic taate jechuudha baramaa tan taate taniif arra ganama kaatee arra dhiistee boru maal jettu sun yeroo wal fakkaata korsii hundaaf qoqqoodee realistic taate jechuun ni jiraame study plan lafa kaachuu qabdu jechuudha. Study constantly rather than trying to memorize everything at the last minute. Kana jechuun qormaanni fakkeenyaaf jimmata yoo ta'e ati jechuun wiixatarraa kibxata roobii kamisa kan osoo hin qophaa'in bakka qormaata jimmata dhufuuf jechuun ati kamisa qofa yoo niifi kan laasti bakka yeroo dhumaa qofa goote memorize godhuu irratti baay'ee sitti ulfaata. Kanaafuu jalqabumaa jechuun qormaata yeroo san jiruuf jalqabumaa yeroo see kan nama keessatti effectively itti fayyadamnee jechuun suutaan bakka takka osoo hin giraajuwaalii waan hin galle gaggaafachaa ni jiraame amma irra deddeebiinii haannuu deddeebi'ee keessa dhahamurra jiranii kanaafuu irra deddeebituu suuta yoo singal irra deddeebitee haala jijjiirtee ni jiraame koonistaansilii amma irra deddeebitee jechuun yeroo wal fakkaataa dubbistee akka bifa saniin qophaa'uudha malee bakka jarjara minaamin yoo dubbistee sii galuu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaafuu yeroo karooraa fi yeroo karoora itti baafanne san keessatti waan karoorfanne san dubbisuu qabna jechuudha. Okay, tiippiin afuraffaadhaa kan isin fayyadu yaadu keessaa gaafa eega dubbistan booda jechuun 70% practicing question and 3% reading. Kana jechuun eega bifaan amma reefu punctual bifa taatee yookaan realistic study pilaanii kana kan keessatti gaafii dubbisni kan yeroo baay'ee dubbisarratti osoo hin taane yeroo maal harka dhibba keessaa harka 30 qofa maal dubbisuu irratti xiyyeeffanne jechuudha. Harka 70 immoo garuu gaangaan dubbise kana keessa gaafiin akkamitti baate kan jiru irratti maal godhuu qabna fokus godhuu qabna jechuudha. Gaafiilee achi keessaa baate garaagaraa practice godhu maaliif gaafiin gizee argitee akkamitti akka dubbisuu dandeessu karaa sitti agarsiiste jechuudha. Gaafiin maal akkamitti akka hangamta akka hubatte karaa sitti agarsiiste maaliif jennaan hedduu hubatteef gaafii deebisuu hin dandeessu. Kanaafuu waan xiqqoo dubbisteef gaafii hin deebistu jechuudha. Kanaafuu hanga dubbisan keessatti hangamta akkaan hubadhe kan jiru fokus godhuu qabna jechuudha. Maaliif jennaan past paper faa si gargaara waan ta'eef jechuudha. Past paper help you understand common question pattern and improve test taking skills. Dandeettii ati testii ofii fudhachuutu qormaata saniif qophaa'uu dandeettii ni jiraame si guddisa waan ta'eef qormaatiilee daddabree maammatti jechuudha. Fakkeenya chaaptarii tokko keessatti waan fakkeenya manaajimentii waan baradde introduction to management chapter waan keessa waa'ee organization kan hin dubbisu taate yookaan immoo waa'ee pilaaningii dubbisu taate egaa pilaaningii dubbise booda gaafiilee pilaaningii keessaa baatu ni jiraame irra deddeebinee gaafiilee kana dura barsiisaan kilaasii baasee isaatu gaafiilee garaagaraa fudhadhee maal godhuu qaba fokus godhee dubbisuu qaba jechuudha. Parsantaa 30 dubbise parsantaa 70 gaafiilee san dalaguun qaba jechuudha. Take a mock question kana jechuun yuunivarsiitiilee garaagaraa keessatti gaafa simiseera lammaffaa irratti achi ceetan takka amma simiseera madhumaa tokkoffaa gama dhumaarraa jalqabee mock questionii garaagaraa dipaartimentii isaanii qopheessiti. Maaliif koompitara garaagaraa irratti takka ammoo guruppii kilaasii irratti isin ergan achi keessaa gaafiilee dipaartimentii keessanii lallaaltu jechuudha. Kana jechuun maaliif jennaan mock questionii gizee akkasitti qopheessan bifa exit exaamii fakkaatti koompitara irratti qoromtan bakka jechuudha. Yeroon akkamitti akka deemtuu fi akkamitti qormaanni san qoramu maal sitti mul'isa jechuudha. Fiil godhuu dandeessan jechuudha. Gaafiin akkamitti akka baatu sin gargaaruu danda'a jechuudha. Akkasumallee stimulate exam condition akka exam condition dhaabee jechuudha. Taamilee godhatu. Yoo gaafii achi keessatti hin argatiin illee jirtu taate akkamitti dubbistee hubachuu akka dandeessu sitti agarsiisaa jechuudha. Okay. Tiippiin shanaffaadhaa focus on weak areas. Kana jechuun focus on the weak areas. Kana jechuun identify topic you struggle with and give them extra time study time. Amma fakkeenya department tokko keessa koorsiilee hedduu waan jiruuf koorsii 15 takka immoo koorsii
hedduu ammoo almost xiqqaatama 20 illee ta'uu danda'a. Waa'ee qormaanni keessaa dhufu koorsiilee san hunda keessaa koorsii hunda irratti cimina hin qabdu. Kanaafuu koorsii san keessaa koorsii ati irra cimina qabdu sun ta'an cimina xiqqoo laafina irra qabu kaati bakka takka kavariin godhin jiraame yeroo bakka ni jiraame yeroo ekstiraa taayimii qabdu ni jiraame yeroo ni jiraame boqonnaa qabdu koorsiilee san maali irra deddeebitanii iddoo isin hin galin san maal godhuu qabdu qo'achuu qabdu jechuudha. Okay. Tiipiin jahaffaadhaa use good study materials gaafa qoromtu jechuudha. Gaafa qormaataaf qoromtu qormaa saniif jettee gaafa of qopheessitu jechuudha. Maal godhuu qabda tooppikii qormaataaf buluupiriintii argite san waan irraa dubbistu qabaachuu qabda jechuudha. Maateriyaala irraa dubbistu qabaachuu qabda. Kanaaf maateriyaalii kan keessan ammoo garuu waa'ee tooppikii sanii kan sirriitti si ibsu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee manaajimentii yoo ta'e wantoota waan garaagaraa dubbatu kan qormaata manaajimentii sanii qopheessinu waan dubbise egzaamii irratti maal deebisuu hin danda'u. Kanaafuu teekistii buukii bareedaa ta'e leekcharii nootii bareedaa ta'e haandaawutii akkasumallee onlaayinii fi laayibaraarii keessa soorsiilee garaagaraa fudhadhee maali of qopheessuu qaba jechuudha. Maaliif dipaartimentii san keessatti koorsii tokko irratti waan koorsii saniif jechuudha qormaataaf na qopheessiyee yaadu maateriyaala san hunda qopheeffadhee sanirraa dubbisuu qaba jechuudha. Okay, tiipiin torbaffaadhaa gaafa dubbisnu jechuudha join group study or discussion kophaa keenyatti bakka namni kophaa fiigee ni jiraame ofii waa fiduu hin danda'u. Kun gonkumaa waan danda'amu miti jechuudha. Maal godhuu qabdu bakka nama faana walitti hidhamuu qabdu. Namatti barataa xiqqishoo giddu galeessoo taate barataa aktiivii faana hidhachuu qabda jechuudha. Barataa aktiivii taate barataa xiqqishoo sirra wayyaa ta'e waan jiraannillee barataa xiqqishoo si gadi sanii hojii dubbisuu qaba. Maaliif jennaan innillee bakka isa faana gaafa inni waa si gaafate isaaf gaafii deebisuudhaaf takka wantoota garaagaraa isaa challenge wal gootuuf beekumsa kan keessan baay'ee si jabaachuu danda'a. Kanaafuu guruppiidhaan kan dubbistan taate baay'ee maali effektiif ta'uu dandeessu jechuudha. Akkasumallee maaliif gaafa guruppiidhaan dubbistu parsantaa 15 ni dubbistu parsantaa 15 jechuun wantoota namni garaagaraa wal gaafatu atteendi gootu kan kilaasitti waan barsiisan jiru sirriitti gootu 50 parsantaa 85 yookaan ammoo parsantaa 85 maal godhuu qabdu guruppiidhaan diskas godhuu qabdu jechuudha. Okay. 8ffaa irratti tiipiin jiru take care of your health. Okay, dubbisuu qoftiin qormaata ni yaadatte. Qormaata irratti gaafiilee qormaataaf dhuftu ni yaadatte yoo jennee soba ta'uu danda'a. Kanaafuu maal godhuu qabna gaafa qormaataaf qophoofnu fayyummaa keenya illee qabna jechuudha. Akka nuti miidhamnutti akka qaamni keenya miidhamu dubbisuu qabna. Kanaafuu maal godhuu qabna sleep well haala gaarii rafuu qabna. Eat properly nyaata madaalamaa nyaachuu qabna. Akkasumallee avoid stress your brain works better than healthy. Kanaafuu stress waan stress godhu jechuudha. Wantoota sammuu si jeequu danda'an si jeeqan takka ammoo stress keessa galchuu danda'an amma danda'ametti maali aarii wantoota garaagaraatii fi wantoota si miidhuu danda'an irraa fagaachuu jechuudha. Maaliif jennaan sammuun tanteeyyoonii fi nagaa qabaachuu baattee wanni ati ittiin qormaata deebistu hin jiru jechuudha. Kanaafuu sammuu kan kee nagaa qabaachuu takka ammoo bifa bakka kondiishinii gaarii irra jiraatti qormaata bakka bifa istimuleetiin deebisuuf takka ammoo bifa konfidensi qabu deebisuudha. Hirriba gaarii rafuu qabda, bishaan sirrii dhuguu qabda, haala gaariin qo'achuu qabda, kilaasii irraa hafuu hin qabdu, hin jiraame haala gaariin qophaa'uu qabda, nyaata sirrii nyaachuu qabda, akkasumallee waan amma tokko waan suusii garaagaraa keessaa bahuu qabda, waan jechuun qormaata irratti shaakalaa hunda amma dandeessutti jechuun maal godhuu qabda irraa of ittisuu qabda jechuudha. Okay. Akkasumallee inni 9ffaadhaa tiipiin qormaata exitiif isin xaqqamajee yaade keessaa ask information from seniors and friends. Kana ask information from seniors and friends. Kana jechuun warra si dura qoramu jiran warra si dura baratee jiru warra si dura qoramee jiru yookaan ammoo warruma fakkeenyaaf waggaa 8ffaa baratee waggaa 4ffaa warra si dura jiru gaafa hin jiraame wantoota jechuun nama siinerii kan kee ta'e jechuun jiraame warra si dura jireettee ati yaadu narra beekettee waa yaaddu waa'ee fakkeenyaaf gaafiilee tokkoo si dhibde gaafii san nama san gaafachuu akkamitti gaafa keessa san hojjete gaafiin kun qormaata irratti bifa kamiin baatee yaadde minaamin jettee akkasumallee waa'ee qormaata information akkamii qabnee hiriyoota kan keenya kilaasittis gaafachuu akkasumallee ni jiraame hiriyoota keenya kasii olii namoota ni jiraame information irraan hirkadhattee yaaddu san guututti namoota sanii information gaafachuu jechuudha. Kun jechuun boostis godha maaliif konfidensii kan kee kaati haay qabaattu si gargaaruu danda'a jechuudha. Okay, tiipiin inni dhumaa kan hin jedhee yaade keessaa stay calm and confident. Bakka egaa wantoota kana goote maal godhuu qabda nervous ta'uu qabda jechuudha. Maal rifachuu qabda akka ammoo bakka stressii keessa galuu qabdu confidence horachuu qabda bakka kan bakka tasgabba'uu qabda jechuudha. Anxiety jechuun rifachuu takka ammoo bibittinnaa'uu takka ammoo rabbashamuun
lower performance dhaabsi fide jechuudha. Gaafii qormaata sirra gaafa si dhiyeessan gaafii san irratti deebisaa gaarii deebisuu dhabuudhaan performance kee maal godha si jalaa gabbisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu believe in your preparation. Hamma qophoofte irra confidence humnaa ol osoo hin ta'in amma danda'ame confidence qabaachuu qabda. Akkasumallee stay positive during the exam. Maal jechuun bakka ani jiraame wantoota sammuu ta'e keessa negative ta'e ofirraa fageessuu qabda jechuudha. Maaliif jennaan bakka ani dalaga gaafii tana gaafii durarra dhufte gaafii dursee bakka ani jira gaafii itti aanu bakka asirratti deebisuu qaba innee bakka ani jiraame gaafii nu dhiyaatte bakka ani jiraame bifa gammachuu qaba hamileetiin bifa bakka ani jiraame jarjara hin qabne ni jiraame bakka laallee sirratti bifa jechuudha positive ta'een maali gaafa exam irra teenyu jechuudha positive qofa during exam time yaada akkasii qofa qabaachuu qabna malee gaafii tana hunda kamiin nu dhufa bakka innee bakka alla tana kamittiin deebisa jennee ni jiraame rifannee minaamin ta'uu qabna jechuudha. Kana jechuun lower performance nu fiduu danda'a waan ta'eef jechuun kanneen yoo goone maal godhuu qaba wantoota ganneen irraa of eegnee wantoota amma dubbadhe kana guutuu waan positive ta'e kana yoo gisee goone maali jechuudha qormaata keenya irratti gaafii san bifa seera qabeessa ta'een deebisuu dandeenya. Kanneenii fi kanneen birootillee yoo jiraate kan fuula dura isin share goonuu ta'a. Fataa tutorial subscribe gochuun dagatinaadha waan nu daawwattanii baay'ee galatoomaadha. Kanaafuu telegiraama chaanaalii keenya join gochuun dagatinaadha. Feesbuukiitiin waasaappiin kanneen gara viidiyoolee garaagaraatiin linkiin isaa isiniif keenya join gootanii maateriaalota garaagaraa akkasumallee hiriyoota keessan ni xaqqamettanii yoo yaaddan wantoota kanneen share godhaa fi kanaafuu qormaata irratti akka milkooftan abdii guddaan qaba. Kanaafuu yeroo gaarii qabaadhaa. Galatooma Fataa tutorial irraa nagaa.